Jamaree koo yaa bilillee ofii lawwanii kan argaa si araadanii kan gurmuu si barbaadanii kan argaa si araadanii kan gurmuu si barbaadanii. Jamaree koo beektee akkan si jaalle mammoo. Jamaree koo simboo kan kee machaa'e namoo imaltuu imaluun dhibe si argee si darbuun dhibe imaltuu imaluun dhibe si darbuun. Si jaalachuun dhiphinee jibba fedhee jamaree akkan kaleessa ta'e har'a sodaadhe malee. Takkaa lamaa miti koo daddabalee tan cabee irraanfachuun na dhibee takkee gara. Duree jamaree ko ofanii jibbaadhe sitti qafedhe jamaree ko amanuu sodaadhe akkam godhuree jamaree ko ofanii jibbaadhe sitti qafedhe jamaree ko amanuu sodaadhe. Sirraa hiiku hubatu banamaa akka rabbii faayee sitti hiiku hubatu banamaa sagal mammadaa'ee as gidduudhaan hiramtee qalbiin koo ilaalamne ilaan jamaree. Namoota kana takkiin isin namoota takkiin isa moo'isaa wal adamna. Waan ofiin ofiif barbaade dhaba beekumsi isaa waariireen isaa barbaade dhaba wanti hin oolle waan hin oolle. Sulee soddaa koo jaalalli takkaa si qabee yoo kaa'e kana boochisu kun maali? Kun dhukkuba moo maali? Jaalalti warra akkatti na qabdi bas qabee tokko asuma akka taa'uutiin bas awwal marraa waan ta'a akka wanti hin ta'a telefoona kiyya osoo loofuti suuraan na qabde yaalchii jira qaba suuraan bas kan jiraan qacam harka galee boodarra laa kaarra keessan dura hedduun deddeebi'aa ijjumaan si argu yoomin darrabaa asliinis hamaadha. Oduun hin dhagahee. Yoo gara akka meeqaati? Subhaanallah. Subhaanallah. Uummanni kun maraatee jira akkam?